Gooftaatti kan jaallatamtan obboloonni koo fayyaa keessanii akkam nagaa jirtu. Baga jiraattan baga guyyaa dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waggaa 2018 akka lakkoofsa biyya kanaatiin baga ittiin isin ga'e Waaqayyo. Jireenya amantii kiristaanaa keessatti guyyootii kabajaman keessaa guyyaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos itti dhalate guyyaa itti gooftaan keenya du'a moo'ee ka'e sun guyyootii murteessoodha. Yesuus Kiristoos maaliif gara biyya lafaa dhufee dhalate? Qabxoolee torban gaggabaabsee isin kee tokkoffaan namoota cubbuu isaanii irraa fayyisuufidha. Maatiyoos 1:21 dhattanii yoo dubbifattanii namoota cubbuu isaanii itti fayyisaadha. Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa kanaa kan dhufeef namoota cubbuu irraa fayyisuufidha. Waa'ee cubbuu irraa fayyisuu kanaa iddoo gurguddaa lamatti reetan isinitti himuu barbaada. Inni tokko gatii itti gaafatama cubbuu qabnu nurraa haquudhaaf dhufe. Waan nuyi goonu rikoordiidha, galmaadha. Waan nuyi Waaqayyo duratti goonu, waan nuyi dhala namaa irratti hojjennu, hammeenyi keenya hundumtuu galmaadha. Isa nurratti galmaa'ee firdi bara baraatiif nu qopheessu sana isa nurraa haquu dhufe. Sattiin hammeeffamne sanarraa haqeedha mitiiree ittiin nuyi hammeeffamne sana isarraa haquudhaaf dhufeedha. Sagalemti Waaqayyoo kana nu barsiisa isa nurraa haqe. Waan ittiin achi galagallee hammeeffamnu hin jirru ammas tokko abaarsa cabsinaa jedhu. Iddeen gooftaatti amanii abaarsa maaliin narra jira? Abaarsa maaliitu warra Kiristoositti amananii lammaffaa dhalatan dhiiga Kiristoosiin miicaman irra abaarsa maalii jira? Tuma caafa qulqulluun nuun galiin dubbanna malee. Ani gaafan gara Yesuus Kiristoositti dhufee amane tokko maatii koo keessaa waan qalbii jijjiirradhe qaba. Ani maatii koo keessaa mucaa dhumaadha. Gaaf haati koo abbaa kootti heerumtee hojjettuu wajjiniin haadha koo hojjettuu dhattee isheedhaaf hojjettu see guddistee nuun immoo akka nu guddiftuuf ijoollee ishee akka guddiftuuf hojjettuu wajjiniin gara abbaa koo dhuftee jechuudha. Namsuni utuu ofisheetiin jiraatiin bara ishee guutuu harmee koof dhunuuf jiraattee durte. Waa nyaata nyaachuun uffata uffachuun gaariidha. Garuu akka namaatti jiraachuun kan isheerra jiru hin jiraanne. Kanaaf yakkisuun baay'ee natti dhaga'amee miidhamni nama sanaa qalbii jijjiirra. Lammaffaa qalbii jijjiirrachuun nama barbaachisu. Karaa sana ijoollee kootti kan dhufu anatti kan dhufu achumatti gaafa qalbii jijjiirradhe hin dhaabe. Kanaaf Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa kanaa kan dhufe galmee cubbuun irratti galmaa'ee jiru badiisaaf nu qopheessu sana nurraa haquudhaaf dhufe. Dhiigi isaa sun cubbuun du'atti nama qulleessa kanaaf jedhama. Akka nama wayyaa xuraa'e tokko miicanii qulqulleessan jechuudha. Amma shamizi nama uffadhu kun qulqulluudha. Garuun xuraa isa fuudhiitan miica xuriinni sun hin darbe jechuudha. Yoo gara biraan xureessa irraa kan hafe. Akkuma kanaa jechuudha Yesuus Kiristoos kanaaf dhufe isa jennee dhufne sana rikoordi godhaa dhufne hammeenya namaaf Waaqa duratti galmeessamne sana nurraa qulqulleessuudhaaf dhufe galanni isaaf haa ta'u. Inni lammaffaan humna cubbuu nu keessatti dadhabsiisuudhaaf dhufe. Raawwattanii cubbuu alantaatan amala cubbuu alantaatan hojii isaa ala garuu ta'uu dandeessu. Gaafa kiristaanaa keessanitti guddataa deemtan hafuurri Waaqayyoo yaadni Waaqayyoo isin gargaaree isintu apparaandii argataa jechuudha. Isintu mo'icha argataa jechuudha. Kanaaf inni Phaawulosi foon koo kana ilkaan kootiin ciniinee ta'u Waaqayyoo bichisiisaa ilaa ciniinee jedheetu irratti dhaabire ta'e dhiqqidha. Garuu Waaqayyoo fan bichisiisaa hin bitamaa jechuudha. Feeti keenya miirri keenya hawwii keenya Waaqayyoof bilisoomsuun hin danda'amaa jechuudha. Inni lammaffaa Yesuus Kiristoos maaliif dhufe? Araara Waaqayyoo, jaalala Waaqayyoo, dhiifama Waaqayyoo labsuudhaaf dhufe. Waaqayyoo akkasumatti biyya lafaa jaallateera jedha. Yohaannis 3:16 gubbaa. Akkasumatti. Haala duree tokko malee akkasumatti biyya lafaa jaallateera. Isa nutti immoo dhufe. Hani
isatti amanu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduuf mitiidha. Kanaaf dhufe Yesuus Kiristoos gara keenyaa jechuu kooti gara biyya lafaa. Sadaffaan waa'ee Yesuus Kiristoos kakuu moofaa keessatti wanta dubbatame sana raawwachuudhaaf dhufe. Fakkeenyaaf Isaayyaas 7:14 gubbaa durbatu daa'edha. Haati gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isheen deesse durba. Baayoloojikaalii dhiiraa wajjin waliin beektu. Karaa baayoloojikaalii dhufes miti Yesuus Kiristoos. Akka dubbii Waaqayyootti ergamaan sun akka dubbatetti sagaleetu foon ta'edha macaafa qulqulluu. Malee akka dhiirri tokkoof dubartiin tokko wal bira ga'anii wal arguu qaamaa isa kan dhiiraaf kan dubartii gidduudhaatu uumame miti. Akkasumatti miti akkas miti. Tokkas ta'ee Yesuus Kiristoos cubbuudhaan korraaptiidha jechuudha. Sagalee ergamichi dhufee hin ulfooftatteen jedha sanatu ishee keessatti foon ta'ee mucaa ta'ee dhalate. Maal kun Waaqayyoof salphaadha. Biyyoo lafaa kanarraa nama uume mitiidha. Jechuma isaatiin nama uume. Egaa agartanii isa raawwachuuf inni gara biraan iddootti Yesuus Kiristoos dhalatu Beetelihem Yihudaatti jedha. Raajichi Miikiyaas akkas jedha. Beetelihem Yihudaatti jedha. Beetelihem Yihudaatti dhalate iddoo isaa lookeeshinii isaa kaa'e. Warri ji'aan geggeeffamanii dhufan sun dhaqanii sagadaniif achitti dhalate Yesuus Kiristoos. Isa keessaa magaa yeroo qabu sababa ta'eef badaalli tochuu kooti. Maaliif achi dhufee garuu iddoon itti guddate moddoo gara biraadha. Inni arfaffaan Yesuus Kiristoos maaliif gara biyya lafaa dhufe? Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa kan dhufeef jireenya bara baraa fidee dhufuufidha. Namni gaafa cubbutti kuuf kan inni of keessaa dhabe luus kan inni godhe. Kan seexanni harkaa fudhate isa kanadha. Han harkaa rukutame isa kanadha. Biyyoorraa dhufte biyyootti deebitaadhe. Egaa Yesuus Kiristoos kan inni dhufeefi jireenya bara baraa nuuf kenna. Akkuma sila dubbadhe Yohaannis 3:16 gubbaatti isatti kan amanu jireenya bara baraa qabaatu malee. Yesuus Kiristoos waan itti nuuf ibsa qaba. Isa Ingiliffaanii 7 I am jedhamu. Ani karaadha, ani dhugaadha, ani jireenya bara baraati, ani bishaan jireenyaati. Ani balbala jireenyaati. Jedhe Yesuus Kiristoos isa of ibsisan. Egaa wanti hundumtuu karaa Yesuus Kiristoos ilaalamaa jechuudha. Amma biyya lafaa kanarra amantii baay'ee jira. Amantii baay'ee jira. An karaadha, an dhugaadha, ani jireenya bara baraati, ani ifa bara baraati kan jedhe. Yesuus Kiristoos irraa kan hafe tokko yoo hin jiru. Kan hafe tokko yoo hin jiru. Akkas jedhee konfiidensiidhaan kan dubbate. Cubbuun keessi dhiifameera kan jedhe. Anaa wajjin haadha mootummaa Waaqayyootti galta kan jedhe hin jiru. Kanaaf Yesuus Kiristoos maaliif dhufe jireenya bara baraa fidee dhufe. Amma Yesuus Kiristoos gara dhuma isaa jala barsiisa isaa keessaa nan du'aa guyyaa sadaffaatti nan du'aa ka'aa jedhetu barsiisa ture. Yeroo kana garaan bishaan akaa'e warra isaa wajjin jiru maal jechuudha? Garaan isaanii bora'e lapheen isaanii raafame. Akka Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis 14:1 garaan keessanii na'e anatti samanaa abbaa kootti samanaa abbaa koo bira iddoo jireenya baay'ee jira. Tokkostoo baatee dhufee sitti himuun tureedha. Dhugaadha jechuu isaati. Waanuma konkriit ta'e tokko waanuma qabatamaa tokko jechuudha. Dubbii kanaan dhageessan amma waa'een jireenya bara baraa isinii galeera. Warri tokko jireenya bara baraa argachuudhaaf hojii gaarii hojjechuun nurra jira. Hojii gaarii hojjechuun sirriidha. Hojii gaarii jireenya bara baraa argachuuf hojjenna miti. Hojii gaarii waan Yesuus Kiristoos hin fayyineef keessi keenya gaarummaa Yesuus waan guuteefiti namaaf waan gaarii godha. Inni occasionally miti. Yookaan immoo miidiyaa kanatti mul'achuudhaaf namootatti argamuudhaaf miti. Jireenya isaa sababa nuu galeef nuu keessatti sababa ijaarameef goona malee. Amma karaan ana edda Yesuus Kiristoos jedhe karaa gara biraa maaliif baafna? Fayyuun kan danda'u amantiidhaan ayyaanaanidha. Innis hojii Kiristoos Yesuus fannoo irratti namaaf raawwate sana amanuudhaanidha.
Kanaaf jireenya bara baraa fide dhufe Yesuus Kiristoos. Kennaa jireenya bara baraa. Namni akkuma lafa kanarra jiraatu waaqarra sin jiraata isa biras. Yesuus mana abbaa koo iddoo jireenya baay'ee jira. Mana abbaa isaa iddoo jireenya baay'ee jira. Namni biyya lafaa kana guutummaa isaa yoo buufate lubbuu isaa yoo ofitti hir'ise maal faayidaa qaba? Maatiyoos maal faayidaa qaba? Boqonnaa 6 keessa dubbifamee agarta. Maal faayidaa qaba? Kanaaf Yesuus Kiristoos jireenya bara baraa fide jechuudha. Inni shanaffaan Yesuus Kiristoos maaliif dhufe yoo jennee gaafanne hamaadhaaf du'a mo'uudhaaf dhufe Yesuus Kiristoos. Hamaan seexanadha. Hammeenya hundumaa duuba kan jiru seexanadha. Isa mo'uudhaaf dhufe gaafa Addaam kufe Waaqayyo kan dubbate abdii isaan kenne keessa kan dubartiirraa dhalatu mataa kee buruqsa. Bofichaan mataa kee buruqsa. Authority kee diiga. Aboo kee caccabsa jechuusaati. Bofa mataa rukutamnaan maal tafe? Maal tafe? Doosummiin isaa jiru achidha. Kwartaruu zaano iddoon gudunfaan isaa jiru achisa. Isa buruqse. Isa rukutuu dhufe, isa fanni, isa Yesuus Kiristoos isa adabuu dhufe. Isa adabuu dhufe. Kanaaf fannoo irratti fannifame jechuudha. Inni lammaffaan du'a adabuudhaaf dhufe, du'a mo'uudhaaf dhufe Yesuus Kiristoos. Elaa kunoo harka koo, elaa kunoo ilaala cinaacha koo. Anuma waraananii, anuma akka jedhe. Waa'een du'aa kanuma fakkaate. Baay'ee waan salphaa. Cabseen dhufe. Phaawulos akka jedhe. Yaa du'a arfiin kee meerre. Yaa du'a mo'ichi kee meerre. Du'a irratti sin aadachiisuudhaaf dhufe Yesuus Kiristoos. Seexana dabarsee harka keessanitti kennuudhaaf dhufe. Waan guddaa na gaddisiisu amma. Warra seexanni horii kenna jettanii hidhattanii harka isaa irratti fayyaa naqaleettanii harka isaa irratti hidhattanii kuftanii na gaddisiisa. Elaa Waaqayyo albuudameen dhumne as keessa nuu kaa'e sammuu keenya kana keessa. Fayyaa keenya keessa nuu kaa'e. Hojjetanii nama ta'uu hin danda'a. Maanni seexanaaf dhaqanii sagadanii horii argatan. Badiisa guddaa dhabu. Firdii guddaa dhabu. Mo'ameera. Inni cabeera. Aangoonsaa cabeera. Abiddichi si keessaa bahee deebi'ee si nyaati jedha. Inni seexanadha. Abiddichi si keessaa bahee deebi'ee si nyaata. Isa mo'uudhaaf dhufe Yesuus Kiristoos. Yohaannis isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 8 gubbaa. Hojii seexanaa diiguudhaaf ilmi Waaqayyoo mul'atedha. Hojii seexanaa diiguudhaaf. Haaleluyyaa. Hojii seexanaa diiguudhaaf. Ayyaana kana gaafa ayyaaneffannu yookaanis gaafa yaannu bukkeedhaan yookaanis karaa adda biraa immoo seexanaaf dhibaafanna miti. Ilma Waaqayyoo isa hojii seexanaa diiguudhaaf dhufe kana. Isa yaadanna malee. Isa du'a mo'ee arfii du'aa cabse kana. Isa yaadanna malee. Duuti mo'ameera. Obboloota koo shakkiina duuti mo'ameera. Yesuustu mo'ee du'a. Jaaffaan Yesuus Kiristoos akkamitti Waaqayyo koof akkan jiraadhu na barsiisuudhaaf dhufe. Fedha isaaf, jaalala isaaf, kaayyoo isaaf akkamitti akkan jiraadhu na barsiisuu dhufe. Anuma nama dadhabaa kana na barsiisuudhaaf dhufe. So Waaqayyootti guddaa gammadu nurra jira. Yaada Waaqayyoo akkamitti akka raawwadhu fedha isaa karoora isaa lafa kanarratti akka raawwadhu isa na barsiisuudhaaf dhufe. Isa barsiise Yesuus Kiristoos waggaa 3 walakkaa dhala namaa isa barsiise. Dhaqaa kana immoo barsiisaa. Kanaaf gara biyya lafaa torbaffaanii inni gara biyya lafaa dhufuun kuni foon uffatee gara biyya lafaa dhufuun kuni Waaqayyo dhala namaa gidduu buluusaa gad of deebisuusaa tokkummaa dhala namaa
isa cubbamaaf isa cubbuutti kufe sanaa wajjin tokkummaa uumtuu isaa agarsiisa. Foon uffateedha miti sagaleen gooftaa. Duwwaa of taasise jedha. Bifa garbummaatiin dhufeedha. Hamma dhuunfannootti immoo abboomameedha. Isa kabajjugaa. Kanaaf dhufeedha. Malee qalleedhuma nyaanneema dhugneedhuma sirbuudhaaf dhufe miti. Daankiraa dhaabnee halkan kana gilindisaa buluudhaaf qullaa sirbuudhaaf dhufe miti Yesuus Kiristoos. Hayni dhufeef kan akka yaadannuufidha. Waaqayyo gooftaan maccaa dubbii dhageenya nuuf haa eebbisu. Waliif firaa. Mee namootaa firaa nu jajjabeessaa nunis dhaggeeffadhaa gooftaan isinii wajjin haa ta'u. Barri keessan bara nagaa haa ta'u. Barri keessan bara milkaa'ina haa ta'u. Barri kun bara isinitti moo'icha argattan haa ta'u. Barri kun bara isinitti abjuu keessan bira geessan haa ta'u. Barri kun baratti fayyaan keessan eegamuuf haaraa'u haa ta'u. Baratti amantiin keessa haaraa'u. Baratti kennaa hafuura qulqulluu fudhattan isiniif haa ta'u. Eebbifamaa.